Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabajamtoota fi hordoftoota YouTube. Akkam jirra jirtu isiniin jedha. Habaayibii baga jiraattanii warroonni amantaa birallee ashamaa harka fuunee ashamaa ashamaa isiniin jedha jira. Jirtuu jabaattu baga jiraatan ammallee jiraadha umrii dheeradha. Haftee umrii keessanii keessa Rabbiin barakaa isiniif haa kaa'u. Jiruu teenya ibadaa du'ateen inshaalla Rabbiin nuuf haa godhu. Hunda keenyaaf hojjechuudha. Akkam jirtu habaayibii jabaattu baga jiraattan ammas jiraadha cufti keessan wayyuu edeebalu eebalu hin jenne. Baga guyyaa jimaa kabajamaaf jaalatamaa kanallee itti geessanii isiniin jira. Wallahi irra guyyaa jumaa kana guyyaa du'aayitii, guyyaa zikriitii, guyyaa qur'aanatii. Rabbiin nama irraa takkamu Rabbiin nama taasisu irraa fagaannee jirra akkan qur'aana kanarraa akkam taafii haasofte jechuudha. Baay'ee tokko qur'aana irraa fagaadhee jira dhuga gaafa miidiyaa kana walitti qabamuu jalqabeeti jechuudha. Baay'ee tokko mashquula na godhee Rabbiin naaf haa laaffisu ijoollee mee du'aa naaf godhadha wallaahi du'aa naaf godhaame Rabbiin si haa laaffisu jedhaatiniin. Du'aa naaf godha. Gisee kaan miidiyaadha, gisee kaan dalagaadha, baqaa haaluma jireenya futunaa kana Rabbiin naaf haa laaffisu jiruuti ibaadaa du'atii shaada Rabbiin naaf haa taasisu. Du'aa naaf godhaa ijoollee. Wallaahi wallaahi bas maal jedhee haa dubbadhu wanni jedhee dubbadhu tokkollee nama dhiba. Hunda keessanuu jechuudha wallaahi jabaadhaa warroonni miidiyaa xaqqabamtan. Qur'aana irraa hin fagaatina. Ani akka mataa kiyyaatitti isin himaa jira. Akka mataa kiyyaatitti erga gaafa miidiyaa kana xaqqabamuu jalqabeeti jechuudha. Baay'ee tokko qur'aana irraa fagaadhe baay'ee irraa na fageesse. Wanti hundinuu ni dhufti. Addunyaallee ni dhufti. Ni dhuftillee. Wanni qabatee wanti hundinuu akirama addunyaa kana irratti sirraa hafti. Gaafa tilaadii gadi buutillee ni wanti sochiin gadi bu'u dalagaa kan keetii fi illaa habiibii kana bicha wallah isa kana jabeeffatuu qabnu wallaahi akka guyyaa qiyaamallee takkaa ragaa nutti ba'u takkaa ragaa nuuf ba'u jechuudha. Rabbiin nuuf haa laaffisu irraa fagaannee jirra. Baay'ee tokko biizi irraa taanee jirra. Anaaf du'aayii godhaame Rabbiin onnee kan ta'e tana qur'aanan si haa jiisu naan jedha wallaahi imaana dhuma hin qabne siif haa kennu naan jedha du'aayii naaf godhaadha. Qur'aana jechuun an qur'aana durumarraa ni qaraa garuu haga miilana mashquula irraa ta'e jechuudha. Takka mashquula irraa ta'e hin beeku. Wallahi baay'ee tokko mashquula irraa ta'e. Rabbi naaf haa laaffisu. Quraana kana akka Rabbiin naa laaffisu. Quraana kana onnee tiyya akka Rabbiin quraana naa gootu. Duniyaa bichaa osoo hin ta'initti duniyaa bichaa futuni osoo hin ta'initti wallaahi quraana illee akka Rabbiin onnee tiyya tana keessatti naa guutee naaf kennu. Duniyaa addunyaa tana hundi keenyaa dhiifne irraa deemna. Isa bicha tuyi takkaahi quraana inni lafatti gatuu fi guyyaa hundirraa qara'uu dhabu kun miidiyaa gubbarratti baheetiniin asirraa lallabaa ooluuf isa yaadanne kun takka ragaa natti baya takka ragaa naaf baya. Wallaahi ragaa natti ba'uu miti ragaa naaf ba'u Rabbiin naaf haa godhu. Ijoollee du'aa naaf godhaa du'aayin keessan baay'ee tokko na barbaachisti hundi keessanuu yoo isin naan jedha habaayibii. Jabaadhaa warroonni miidiyaa xaqqabamtan cufti kennayyuu miidiyaa kana dhiifnee biraa deemuu deemna. Duniyaa tanas dhiifnee biraa deemuu deemna jechuudha. Miidiyaa miti duniyaa miti ilmoo ta'e na talalleeyyuu takkaa isin nu dhiisee deema takkaa nutu dhiisee deema jechuudha. Haala yeroo duniyaa tun gabaabduudha Rabbiin nuuf haa laaffisu. Jiruu teenya ibaadaa du'a teenya shahaadaa Rabbiin nu haa taasisu kaatimaa nu haa tolchu. Osoo nu ofii yaadatin wallaahi duuti nutti hin dhufin. Wallaahi duuti nu hin yaadatin. Osoo nu ofii yaadatin duuti nu hin yaadatin wallaahi. Rabbiin nu haa laaffisu. Tolchaa du'aa naa godhaa obboleeyyan. Waan biraa isin irraa hin barbaadu. Du'aa bicha naa godhaame. Du'aa bicha bas. Qur'aana kana Rabbiin si haa laaffisu. Si laaffisu bichaa miti nama itti dalagatu. Nama irrallee dalagu Rabbiin isaa taasisu naan jira. Du'aa naa godha tolcha. Na barbaachis daqiiqaa du'aayin takkaan barbaada du'aayii quraana kana. Akkasii. Isinin jedha baay'ee viidiyoon kiyya qaarraa kana fakkaataa maruuf illee wallaahi waan biraatu irraa hin marre jechuudha. Yeroo telefoon ol harkisee gabriitii kanallee ol harkisee waan isin ajaa'ibu fuudhee quraana qarra'ee jennaan mataan kiyya kun raahana godhattee sammuun kiyya kun raahana godhate jechuudha. Alhamdulillah, wanni akka quraanaa raahaa sii kennu jiru wallaahi. Waa takka duniyaallee raahan argattu. Homa hundaanuu raahan argata. Dinii wanti akka quraanaa raahaa sii kennu hin jiru. Wallaahi raahaa irraa argata. Mataan kiyya raahaa argadhee, qalbii kiyyallee raahaa argadhee, raahaa addunyaa fi akhiratti illee nama raahaa itti argatu Rabbiin haa taasisu. Ala gala guyyatti osoo dadhabnee jechuudha, yoo dadhabne guyyatti osoo waraqaa takka illee qaraane ajrii nuuf qabdi. Ajriin harfii takkaatu guddoodha jechuudha. Ta waraqaa takka guutuu dhiisatiin fuula tokko guutuu jechuudha dhiisa. Harfiin takkaayyuu ajriin isii guddoodha. 10n siyaasa bamti jedhanii. Rabbiin nama ajrii quraana argatu Rabbiin nu haa taasisu. Karaa isin warri hin beeknes warri beektanis sidaafuu gizeen tolchee jira. Miidiyaa kanarra karaa miidiyaatiin teenya karaa hedduu hedduutiin akkaataan quraan itti qara'an, akkaataan diinii Rabbii itti baratan baay'ee jira. Jabaadhaa, irratti baradhaa, jabaadhaa. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh. Nagaatti.